Qophii diraamaa gara madrakaa afeerree jirra. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aboo boosifaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kunoogaa jarri diraamaa dhiyaatanii jiranii. Aboo mee arran tana jakeetin jimaa kafaan riqamaatii shaayyeetin qamaa boorra. Aboo arra abarra taajaa'ibatin qamaa. Salaam alaikum saahibi. Hay maali saahiba salaamtaa sirra isin naan jeeqa. Seera salaamtaa guutii sirra isin guutii naan jeeqa. Silaati salaamtaa guutee ka beektuu fi kan beekne inni jiru sawaabatti qabdaar. Aanu raas salaamtaa maali xiqqaa guddaa kan oltee bultee waliin jejjaame abbootiin teenya oltee bultee waliin jejjaame maali salaamtaan. Ati duuba waan namni hedduun godhu goota. Hay akkamitti yoo? Hay yoo amma fakkeenyaaf asii deemtee biyya Hindii takka dheeyte irra guddaan isaanii waan aamuun rabbi jaanii gabbaraniif. Ati isaan wajji gabbartaa rabbi jettee aamuun wajji gabbartaa. Awaanu raadis ishireemuun tanaa hojii rasaa nama afuriitu cajjeena bira qoteeni. Sii maal godhu jiru? An deemutti jiraami caljaanitu mana bira qotan. Ayyaa eega deemu jiraatte duuba salaamtaa siitu seera salaamtaa cabsaka. Akkamitti? Akkamitti akka seera salaamtaatti kataa ka deemu irratti xiqqaan guddaa irratti namni muraasni namni nama hedduu irra salaammachuu qabu. Saniifuu salaamtaa si cabsa. Isaanis warri deemu jiru san si salaamtaa naan jaa jaanii osuma eegu jiraniiti ati cal jettee bira kuutte saniif yaa. Awwaa kun maal masaa? Awwaa ishee awwaa. Awwaan guyyaan xaara qabu naan jettaan xaaraan qabu na dhiisi gaamma. Hayyayya hayyayya harma bitatteewu xaaraan malee gorsin ta'u jaanii. Daawaan irra boobee laata? Barnaa beetu hojii baranne. Bar wajji barannuu na dhageeka. Mee waanuma irra si najisanatti himi. Aboo wallaal wanti na jinnan gise. Giseen ooyiruu dhaqu. Ayya ayyee. Marfajaa fi qalaasa yabradda guma ooyiruu dhaqu. Giseen qabnee xiqqishoo lulluu takka gad dhiqee. Tara takka akkanatti madaame takka kataaraa lama ta'e. Ni salaata jee maal dhiisee salaanni irra narra wal ga'a. Achuma deemee hundi jimaa jala fincaanii as deebi'a. Ayyayya ayyayya hayyee. Gisee ooyiruutti illee akka sababa san qabdaami. Gisee xinaati gattee isa oomee fakkeenyaaf. Ogguun xinoo ijoollee biraa nagaami. Ogguun ijoollee bira dhaqu. Niin qamaa lulluu takka taajaa'ibaan argatin keessa mucaa kitaaba kayyanii fudhadhaa laayyaa'oo san booda wayyaa rabbi wayyaa mee dhiisee nan ijaarrachiisin mee san san na ijaarrachiisin. San booda duuba mirqaannaan yoo mirqaananii na jifamanii. Ekanii na jifama. Akkamiin mee ni mirqaante malee wayii ficcaante. Awoo ficcaanaan gisee qamaati san yaa hun beektu mucaa na dhiisa biqqa qamaati san beektu horate. Akkamitti? Way silaa deegee rabbi si garsiise. Awoo achuma deemtee mana duuba gara loltaraa. Ayyayya ayyayya hayyee gisee ammaa tana fakkeenyaaf xinaatii kasharii gisee mee bira qamoo qamaatumaaf deemtu mee saahiba kee faa bira. Mucaa ta qamaati san yaa silaa siime. Laal akkamiin seeta? Ni dheeyta bakka najjaa itti bakka seentee shaa itti qamaata bakka olii gana ati awwa meeshaa kana dhiisee hin beeku awwa ammaa booti if kabajaa. Oo hin kabajan sin gorsu jiraami. Nan dubbisin sin dubbisa ammaan boota. Sin dubbisa. Nan dubbisin. Sin dubbisa. Awwa nama raawus ish. Oo yaa. Nuti gaa laal gaa islaamuun numa teenyaan akkana salaannee soomannee yaanaa gaa isin akka feetan ta'a. Aagaa islaamettani nuti egaa islaamummaa teenyaan kun gisee wanta dhayne ooruu dhayne assalaamu alaikum jennee kataaraa eegallee assalaamu alaikum jennee baana. Oi oi tun salaamtaa maali? Salaam tun islaaminaa maali? Islaaminaa soomanaaf salaanni keessan jira tun islaaminaadha. Dongora hedduu akaafaa Mucaa hedduu. kana islaaminaaf jettu tukin si jenne yaa. Eenyu islaaminaa ta'e tuqe duuba? Maal ta'e islaaminaa amma? Awoo eenyu islaaminaa ta'e tuqe? Hai. Hai eenyu tuqe? Awoo saahibiin jajariinii qoyme. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal nuun jee? Akul muslim alal muslim kal bulyaani jee beeyte saniibu obboleessi muslimaa obboleessa muslimaatiif akka jaarmee manaa jee yaa saahiba hin lolinii tasgabbaa'ime. Amras dhamaa uraa ish. Awoo deemaa Rabbi si haa qajeelchu. Awoo saahiba assalaamu alaikum. Aisa deemta. Awwa muhaadiratiin kan daga jedhiniin. Yaa Isin achi deema laal. Muhadiraa maali deemnu ni qabaana jimaa muroon. Oo maal kanaan qamaanaa miti macheeti. Osuma qamaatuu qamaatiin sirra fixee qamaati karaa naftanaa kana gisee achi deemtu bar dhagaa lama kishoo kaadda malee qilleensa akka biimbeetti fuudhee ittiin deema. Ay maal jechuu? Ati lama amma quraana buutee jira. Quraanaa wayiin arrabuu se'ee ture ani dhageenyeeti. Laakkaa buusee jira. Hayyee gaafii si gaafadha. Aan beekte tafee tana gaafadhu mee. Aliifitti maal to'an? Baatu ana katanan beektoon. Alla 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 mee an si gaafadhu. Oo maal rakkoo qaba na gaafadhu. Aa nuun hin maal to'ane mee nuun. Rabbi waan maan hin beekne. Sheewa. Kanumaa. Sheewa. Waan rakkootti arruma nasitti rabbi sodaadhu. Maal maal taate maal taate? Awashiinitti maal to'an rabbi sodaadhu na jedhe. Waan feete siin kenna niiraas waan feete siin kenna. Ati hangana akkamitti hin beekne? Wayi wayi wayi. Alii fi kan beektu ati hangana? Tanuma isheenitti aliifi ana. Allah ilaa illallah. Rabbi si ajjeesooti. Maali? Akkamitti kana itti namni nu jaja. Mucaa amma dhalate yoo qabeessanii ni beekaa bara alii fi aanaa. Numa os yaaboo galgala hojjuma yaanee qaraanaati. Ganaa hojii qaraanaa waan akkanaatiin deebiime. Maal seeta? Ogguu bakka qamaatii san jechuudha. Iyyuu tanuma qamaatii sana nutti haasa'uu deemtaati mallee. Ansiin gorsaafiin deema. Laala alii fi kana maaltu gawaasa hoggaa siin jaan yoo baratte malee hin beektu qamaatii qamaatii jechaatuma oolta qamaatii reefu sitti hin himne hin qameeyinii qamaatii sana quraana qaraana. Fataa maal jetta salaata takka nu gortu hoggaa takka luulloo galli qinbite mana duuba dheete fincaan fira irra baas deebita maal fataa maal jetta. Awwa duba. Hay. Duba ammaa sana kami? Amni qaraana kaama ganaa galgalan dhufta hay. Hojii qaraana. Waan dhaqqaban olii ganaa yoo ilmaan kiyya qaraasifte malee akkamitti hin dhaqqaban? Akkam maal hin dhaqqabneeti ganaa ijoollee dhaame umriin ta'e. Hay. Waan ilmaan kiyya qaraasan nan qaraasin amma nun deemaan yaa. Awwa maal deemtaa mi jaartiin nabii keenyaatu sallallahu alaihi wasallam Faatimaan amata 40 irraa kaatee qaraatee mi. Isin immoo. Ee haatumma qaroo ni dandeessaa mi. Hay. Ati waa maal kiti amma 17 bara. Ollo ganaadha haa dubbatti xiqqaadhaa mi dandeessaa ee. Bakka ni dhaqqaba. Ni dhaqqabdee ammaati ijoollee dhaame ganaa. Amma mucaa tokko sheeka tokko yaa warraan tana deemu tan natti aare. Ay maal San narraa fayyada. maalirra wal loltanii eessa wal geessanii? Amma itti beekasa yaa mee kottu yaa mee. Awwa maal taatan? Awwa nolaa sheeka naan walitti aare. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mucaa kana manguddummaa sheeka fidate maal taate? Yaa gadi Dhiifama naa godhi yaa sheeka. Armaa dhiifama naa godhi yaa sheeka. Ammee maaliin si balleesse? Maal na goote? Dhiifama naa godhi yaa. A'aa maal na goote hin dhiifama si godhe. Yaa sheeka. Ani muuna yaa sheeka. A'aa dhiifama si godha maaliif si godhe? Maal na goote? Yaa sheeka yaa. Awoo tayi bakka siifin godha kee siifin godha siifin godha. Wallah olii gana ni gara. Qaraatii moo? Ayyayya alhamdulillah ni qaraata. Awoo isuma akkas ta'u jira. Mee irra deebi. Ni gara hanje. Ayya ayya akkana taanaan siin sima dhaqa. Ganaa gisee quraana dhayitee sinaaf. Innafu. Hinaaf. Innafu olii gana mucaan bar quraana guddaa buusee jira. Gaafas akkamitti adda baatan isin wajjin ni qaraatan sa'u. Duuba akkamitti adda iftan? Isa isheen nu lachuu nu tumeemi. Duubo. Inni warri isaanii deemdhamaa duraa isheenis situmu badiiteetiif si arii jeetini isa deebisa warri. Anummaatti yaame abbaan kiyya. Anummaatti yaame abbaan kiyya. Guyyaa san nuti situmuu dadhabnee naan jaanii. Isheen akkamitti situma naan jaanii. Way way way. Us bakka us us. Us us ammas ni dhaqqabdaa umriin ta'e ijoolleedhaan gana amma buuta. Gingaalaa seeraa irra waliigaluu jira. Si fayyuudhaaf. Takkaffaa yoo nan ammaan tana si tume gisee waa balleessitee si tume. Galtee ummiyyee ishee inni irra kana ijoollee dura na tumee na caccabsee maaliif nillee hin caccabne naan jee ijoolleen na kofoltee jetteni tawriitti guuttee akka ummaan ta'e dhuftee sheekaan loltu hin gootu. Yoo goote hoo? Hayyee gisee roobaatis roobaatu roobe arras yoo qilleensi dhufees har'a qabbanaa jira jettee naftu. Wayinnafu wallah qabsa guddaa ammaa bitadha deemee ol deemee. Gisee roobaa ta'u duuba miilaan dhufta. Iskaarbaanii dhufa gisee sana. Iskaarbaa. Ayyayya iskaarbaadha. Ayyee yoo akkas taate dhiifama siif hin godhe. Ayyee bakka ayyee. Dhiifama siif hin godhe. Ayyee bakka hawus. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.